Biyya jiraachuu fedha. Yoo biyya na hojii galte rakkoo miti adiidha. Maal rakkoo Anchi qaba? እየጠሩ ነው እኮ። Natti heerumtee biyya teessaa bakka. Biyya teessaa asirraa Ameerikaa teessaa. Iqaada iqaada isii ka nikaa keetiin teettuuf. Maal ofii didde kaa akkam godharree maa? Gallee qamadii qonnaa Ituu ishii. wayi mama. Lafti hin jirtu kaa. Lafti hin jirtu bakki qotan amma. Lafa Neetworkii bal'aa shikkoo qaba. qayya barra uddee. Lafa bal'aa qaba abbaan kiyyaa lafa እኮ አዛ ነው። ለዛ bal'aa ነው qaba. ሚውት ማድረገው። Abbaan kiyyaa Yesuus isheen udde. Agar ni ያለሽ አይደል? አገር mana ቤት ነው abbaan ያለሽ። kiyyaa galtee qottaa ijoollee dhiiraa baay'ee qabnu waan ta'eef. Ijoollee meeqa isin ijoollee meeqa? Yaani akkam. Ijoolleen abbaa keetii isin ijoollee meeqa isin jedha. ዋይ Ijoolleen abbaa kiyyaa baay'eedha garuu fuun heerumtee jirti, fuun hin baratti, fuun hojii qabdi hin jirtu mana keenya keessa amma ummaa kiyyaa fi baabaa kiyya qofa. Ati achi galtee hin qottati galee ani immoo kee heeruma rakkoo hin qabnu. Nuu dalagaa. Dalagaa. Akkas taanaan nu yaasi bakka ati laaktara እሺ bitee ውዴ laaktara bitee dhufa. Ibsu. Laaktara. Ibsu sirrii Ana miti. maaltu garaana nyaataara beektaa? Namticha dooraa lalaaka'uu barate ganaa qotiyyoo itti kennitee giraafii itti kennitee duubaan dhaabadhu jechuun kun. Hin qotaa godhi laaktaraan qota. Isiin ka tilaaktaraa sanii miti ka qotiyyoo sanii ka giraafii saniif jetti. Sani yeroo dheeraa ka amma ittiin beeku. Baratte baratte akkasi rakkoo qabsu heeruma. Mana abbaa kiyyaa galtee abbaa kiyyaa dalagaa si heerumaan shuurii rakkoo hin qabu. Gammada Mucaa wayii mucaa wayii dhageeffadhee ture beektaa ijoollee jimma na fakkaata haasofni isaa jedhi kaa. Intalli wayii barreessitee komentii isii hidheetiin komentii irratti yoo warra yoo natti heerumuu barbaadde jedheen tokkoffaa waan warri kiyya siin jedhu guutuu dalaguu qabda re'ee tiisita horii tiisita saa elmita nyaata gizee isaan lafa qotanitti geessita waan warri kiyya godhi siin jedhu guutuu. Dhalatti godhi. Dhalatti godhi. Amma sumeeyyaan lafa qottaa qotiyyoo qabattee giraafii qabattee duuban balgootachaa. Abbaa kiyyattu odoo haadha kiyyan fuudhin dura intala wahii Amaara Yeshi jedhanii intala poolisaa wahii waliin ture beektaa daa'ima irraa dhalee. Intala sitti heerumaa ittiin yeroo mara sitti heerumaa sitti heerumaa ittiin. Inni immoo nama sharri wayiiti beektaa. Maal jedhaan jedhan beektaa? Warri kenna warri kenna natti hin dhiisu natti heerumuu hin dandeessu muslima si gochuu qabaa jedhaan. Siit homaa rakkoon hin jiru jetti. Muslima ta'uu fi hoolaa fuunee siniini hoolaa kana qallee dhiiga mataa raggaa si gannayne dhiigaan si dhiquu qabnaa jedhaani beektaa. Inni bar sodaachisu hin fuudhuun barbaanne sii galee. Ittiin ammoo jaalala irraa qabdi sii galee homaa rakkoon hin jiru jettiin bar heeruma akka isaa godhan. Amma ati maal goota beektaa? Akka isaa godhan. Amma ati maal goota beektaa? Akka isaa godhan. Sagaleen gaddeeba. ቲቪት ብለን Sagaleen eenyu na bira ta'e hin beeku. Meeshaan irra jira ibidda irra kaa'ee taa'ee irraa seera sagalcha qofa. Ammallee akkasuma. Laatirri jira. ምን አመነገር Kaa'ee taa'aa jira. ኦኬ Lakki silkii ማሻአላ osoo osoo tokko wayii wayiitti bu'e na fakkaata. Ah, okay. Ayfooniin kun illee qiyyaamaadha beeki yeroo tokko tokko nama rakkisa. Habibti gaama Amma duuba deebi'ee deebi'uun annan sagaleen hin deddeebi'u baay'ee warra ayfoonii fayyadamu immoo sagaleen isaanii hin deddeebi'u. Amma sumee fi naafii walitti walitti heerumuu qabanii. Siif jecha ammoo qe'ee galee yoo nu qote rakkoo hin qabu seeruma. Ati illee ka'ee hin galtu inni illee ka'ee hin galu. Waluma fuutanii biyya Miyuutii irra faranjii jirta, keessatti miyuutii irra jirta. maatii Siif maatii horattanii akkasitti bakka jireenya keessan jireenya hin jirre kana jiraattan laalfataa jettanii. Hin qotaa rakkoon hin jiru. Lafa qonna didaafuu biyyaa ba'e gurbaa dhiisi lafa hin qochisiisin maal lafa qottee beeytaa nama. Nama biraa qotu amma. Hin jira warri kenna. Warri biraa kan ammallee waa lafa qonna qabu hin qonni jira, lafti hin jirti. Hin qonna. Baalee fi Arsiillee qonnaa bakka maratti olii gadi deemne. Baalee fi Arsiin tokkuma bara ilmaan abbaa tokkooti lafa lafa malee. Lafa kanaa jedhaa Nuti miila lafaa. jenne yoo isaan didanii dhiiftu, nuti jenne yeroo baay'ee isaan ofirraa dhiiban waan ta'eef nuti of dandeenye jiraanna. Waan gosummaa Baay'ee naatu Arsiidha waan lafa jenna. haasaya. Waan lafa haasaya. Nuti jenne Baale baay'ee lafa. dhaloonni kiyyaa Arsiidhaa gosti kiyyaa yaada jaalma sulee irra nu taaltuu dallaa jalaa nu taaltuu fulee galtuu jalatti deesse diina jalaa yoon bule jedhu war Suleeman. Baaletti dhalate.